nu qeeyxanis nu jala deemtanii nu arrabsitanis thank you so much, okay. Osoo isin isin nu arrabsine, osoo isin nu qeeyne bareedaa miti. Bakka nu qeeyxan, bakka nu arrabsitan. An by the way, namni yoo na arrabsu duraan takanii na aara ture. Dur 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 yoo namni na qeequ ni aara ture. Amma garuu qeeqiinsi namaatiif arrabni namaa si jabeessa. Wallahi ani faan akka arrabni keessan qaama naa ta'ee jira jechuudha. Gaafa isin na arrabsitan bakka as xuunchaa kana kanan baasa isin galii minaamin allaa xuunchaa faan baasa gaafa isin wanti jettan jechuudha. So itti fufaa, hin dhaabinaa, jabaadhaa isin jechuu barbaada. Okay? Natti bareedaa deema. Namni yoo arrabsamu itti bareedu maakii qofa baay'isawwi. Gaafa namni arrabsamu riskii hundaan banaa banama, guys. Dhugaa rabbi, gaafa isin xaqxaq na asirra gabbaatanii wayittan በቃ ሁሉ ነገር ፍራሽ በመሬት ሲታ maali nama tokko, namni tokko gaafa sitti ka'e rabbiin asiisii bana jechuu. Riskii bareedaadha, itti fufaa jechuu barbaadeet. Ishee please, please, itti fufaa, nu dhiisin abadan, abadan nu dhiisuu hin qabdan. Akkam jirta? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ee, si bareen jira Zaaraa. Baga milkooftanii. Wallaahi bu'aa waggaa 5 wal barumsi keessanillee duraan qabsoo keessaa waan gootee fi waan Oromoof gooteef hundi ulfaadhuu siin jechuu barbaada. Lamman keessaniyyuu isiniin jaalladha. Baga milkooftan qomoo kiyya. Amiin, amiin, galatoomii. Akuyye, Thank alf you so مبروك much. حبيبتي. Rabbiin waliin galgalaan isin haa ga'u. Gaa'ela keessan kan milkii Rabbiin isiniif haa godhu. Garuu si jalaa didaa jira bari inni networkii irra. Waan ati jettuun si dhagahaa hin jiru. Amma hin jiraan. Amma deebite kuno. Amma dhaabe. Oromiyaa. Ammas waan isin jiru anumaa sin jee cufii takka telefoonuma. Baallota mallishee. Warri dhukkuba mataa isinitti ta'e deebisee dhukkuba mataa isinitti ta'a. Hin badu yoomillee asirraa. Gari gari nama maal jaansiimu TikTokii walii akka duratti hin fayyadamtu dhiiste jaanii, dhugaadha. Maaliif hin dhiise? Duraanis waan wanti naan hojjechuu ture Qabaati. wanta kabajaa nu godhu malee wanta kabajaa kun irraa buusu hojjechaa hin turre bar duraanis miidiyaa kana irratti. Dhugaadha yaa. Saba koon garuu ture nama hangan danda'u mormu jibbuu qabdan. Yoo namni isin hin mormine hin hojjettani bar. Yoo isin hin qeene hin hojjettan. Namni isin mormu jiraatu qaba jireenya keessatti. Yookiin nama du'e taatan jechuudha. Nama osuma jira lubbuun jiru du'e tokko taatan. Namni nama jechuun bakka nama qeequ yoo qabaate, saree si duuba yoo qabaatte በጣም ጥሩ ነው። Thank you so much. Maakiyyee. Nama jirta ati, yaa rabbii kiyyaati na qarqaari. Maakii. Naam. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Lubbuuti baga gammaddee, waliin bulaa, waliin horaa, ilmaan babbareedaa argadhaa. Ijaamtuu Rabbiin isinirraa haa qabu. Isinirraa fakkeenya fudhanna akka namni wal jaalate wal argachuu danda'u ishee jajjabaadha. Si bareedduu kiyya. Namni nama arrabsee fi waa namarraa hir'isu amshiroo maarra laalin, nama beekaa hima arrabsanii silumallee. Dhaara rakkoon hin jiru. Ani arrabni anaaf haarawaa miti bar. Waa hedduun an jaanii amma booda jaanillee irran kaa'innan. An zanaa fataa jechaa jira abbaa. Jaarsa kiyya jechuun immoo maal? Jaarsa kiyya yoo jettu waliin bareeddaa isu jammar. Wallaahi Na baay'ee irraa koflee bareedda. Ni na kofalchiise. Itti barta inshaallah. Na akkasanii inshaallah, jabaadhu, baqqaa naa galatooma. Nama kofalchiisa ishee. Shukran حبيبتي. Firii ibsishaa jechaa jirtanii hin jiru ibsishaan, dhiifamaa tukkee. Maakii qaalii, congratulation bareedduu, umrii dheeraa wajjin isin tursiisu. Shukran, shukran habiibtii. Numa jirtaa ati akkam? Jira, akkamati guyyarraa osoo sin laalle na oolu akkam. Oh, thank you wallahi. Amma isin jalaa badee bar xiqqoomi. Na hin banne wallahi. Siif hogguu jaarsa kee wallahi irratti Busy. viidiyoo wajjin isin argu akka itti nama Busy ta'e. gammachiisu. Hedduu toora irraa bareeddan. Amiin, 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 wallahi galatooma hundi keessanuu. Baga jiraatte, jaamtuu sirraa haa qabu. Amiin, amiin. Qoy isinin galchaa. An comment takka takkaan nu kofalchisa warra balkaaba. Gaaffii nama gaafachuu hin qabne faa nama gaafattan, guys, maal jechuu? George. Ifaa. Akkasi. Naa asumaanuu hedduu hedduu galatoomii. Dooktar jechuun nama anaaf jabaadha. Nama ija kiyya kana argitan, ija gurraattii kana anaaf jechuu, ija gurraattii kana wallaahi laazim በጣም በጣም itti kabaja guddaa isiniif qabna. Isin jechuun nuuf nama guddaadha. Nama biraatiif ta'uu baasuu dandeessanii, garuu anaaf nama guddaadha. Nama hedduu kabajuuf jaaladhudha. Dhugaa rabbi umrii kee rabbi si haa dheeressu, yaada muraada kee rabbi siif haa guutu, rabbi biyya kanaa si baasee arguun barbaada. Naaf jiraadhu jechuun barbaada. Thank you. Atilleen, haati manaa keetilleen, hundi keessanuu galatuma. Salaamu alaikum, Maayikii. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mabruuk, mabruuk, baga gammaddee, horaa bulaa, umrii dheeradhaa wajjin. Amiin, amiin. Munaa, thank you. Umrii rabbi isin haa dheeressu inshaallah, hamtuu isin irra haa qabu. Waan Amiin isin wallahi jaalattanii galatuma. wajjin inshaallah. Rabbi wajji isin haa tursu. Amiin. Ishee munaa dubbistafis. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nama lama taanee si dubbisaa irra munaaf amaaniyaadha. Hedduu gammanne. Wallahi hedduu haala malee Haala gammanne malee wallahi. Gammanne, baay'ee si gammanne jirra. Mabruuk habiibti. Inshallah gama umriin dheeratu.